وبركاته. أواسا يا أقالي بفمت هذا دكانكورا جروف والله نتلقى أمتي وقلنا أنا ميو إسلام ما كبت هذا هوازني أنا وني قلبي دينا جلسة ولي قلنا أوكي ميو شهادة كبت ميو غير إسلام ما أنا دين برسي بدين نخا خرا حلالين كرد هوازني وندي نرد جولو قديد أنا بميو تنا قلبي نوشبزو قديد نتلقى أمي وان كروج جد Undau tasgaba garu warina be miyota na debasu yaltani warina be miyota na debasu na yaltani ulfada gala toba warina be miyota na. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kono arras video kana gabadeni sini dufe woni video kana kan warabu nogode ustada khenya kali figari ustad ibsa da'i khenya be kama kan dalata arsiidha jechu sababni isa wal argachuu dandeenyelleen sababa ani nati dawwalame kallatti biraati Muhammad Bayaan akkanatti fi najjeesa jee social media irratti gadhiiseeti dhugamoo dhugaamiti nuuf adda baasaa ja'anii sababa na cinqaniifin mana isaadhaa dhaqee akkasitti mana cufatee jira namni hedduu hulaa dura jira itti dadhawanii yaalaa dubbachuu dide akkasitti poolisiin si dhufu jirti sababa ja'ameen hulaa banee akkasitti itti ol seennee silkii harkaa fuunee amma hatas gabbaawu yennee mana ollaadhaa jechuudha. Ibbira keenya akkasitti ustaad ibsaan illee achirratti maal nuun jee haa galatoomu sababni viidiyoo kana waraabeef sooshaal miidiyaa irraa hanga muraasaaf guyyaa wayiitiif haa muramu akka sooshaal miidiyaa onlaayinumaa kan seenne godhaahii hanga tasgabbaahu hawaasaafillee viidiyoo waraabaa Muhammad Bayaan nagaya qabaa jaati gadhii isaa sababa inni jeetiin namni kun nama qaalii nama nurraas guddaati jechuudhaaf viidiyoo kana isiniif qabadhee isiniif waraabee Muhammad Bayaan nagaya qabaa isin jechuu barbaadeeti. Assalaamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ofiina jeesa Jani media gubbatti yeroo bahan nama jaalatu san niif ni jiraatammoo of ajjeesanii isa cinqan. Maaltu kana hunda fide media gubbaan lallabinu lama inni yeroo waa'ee mana keetiitii fi jiruu teetii Oromoonis hoggaasitti lallabuudha. Dubbii gabaabduudha. Jaalalli kanaan jiru. Dhaabi jaalalti maa jechuudha? Hiikkaa jaalalaa bareedudha. Jaalalti haraam hojjedhu siin jetti. If ajjeesaa nuun jetti. Ustaada ja'ame ustaada jechuun laafaadhaa miti booba barsiisaa bara. Diin kana keessa harka qaba. Abaash maarriyyoo jeetu ni mormaami namni kun. Amma duraan ummata diin islaam kana jidduutti abaashis yoo ta'e gara rabbii gara rasuul yaami. Waa biyya maarriyyoo ati jettu kanaa sin beeku adabadhuu jee miidiyaa kana gubbatiisa gorsi. Gurbaasan. Diin rabbii jidduutti deemtanii oduun facaasina adabadhaa. Abaash kayyattus akka rasuula daawaatti godhiifiti. Diin islaam kana munaafiqaafi. Kuffaaraatu maqaa garagaraatti bakka moggaasii islaama diigaa jira. Maqaa kuffaarri isinii baasanii fi yaaminaadha. Deemtee abaashis jettee miidiyaa kana gubbaa. Maalis jettee wahabiyyaas jettee maarriyyoo ati. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. محمد بيان أستاذ إيه مسكينة والله أقرنجي والله أستاذ ولدي عند ربي زي أجار لا القردة نوتي أكجان جزي هري لندرو قلت ترمون والله يا أستاذ ما شاء الله جالنا بيدا قالوا أستاذ يالهم بقدر ناس برا قطع جرتي قررت سيجالو ينقاسا والله لازم أديرو يو لقفات نصيفنا ما بلاي سخي بكترات يالو في استاذني ولينكو جالالتي كسين جرتو وبلاي سخي جالالتي كسين جرتو جالالتي بواني في دين جرتو جولتي تكون تاني أبا منا قالب بريدة هذه منا قالب بريدة قررت سيجالو إلمنا ما خوستر جتون قالي كده سينجو خوستر راجاني وسنتهن
يعني نم tokko erga jaalattee fuute jaartiteeti waan dhiiraa dalaguu qabda malee gabbuustee ifin ajjeesaa ifin gaggabachuu hin qabdu si galtee dhalaa dubartiin nama dhaabbata qabu feeti fakkeenyaaf yoo osoo warri miidiyaa kun illee ajandaa si godhatee ijaartan ta'e akka qalbii cabxu godhanii boniyyeetii akkanaa miti wanni kun akkanaaf kana miidiyaadha wanni beekamtii qabuuf wanni hawaasni beekuuf waan akkanaa dalaganii jaalalti kana dhaabbattee akkanatti itti himuu qabda gaafsan dubartiin si hubatti ifin ajjeesa boniyyeetii yaa yoontu illee boniyyeetii yaatu jee gaafattee lafarra gangalattee isiinuu si tuffachaa dhufti namni illee si tuffachaa dhufa saqooy awwaana dhibee ayaatuma nutti hima sheekkotiin galgalaa ganama quraanaa fi hadiisa nutti himan kana gisee akkana jaa maaliif nam tokko sheekkotii bakka hin bu'u ani hadiisaa fi quraana beekullee baadhu irra gaarii fi irra caalaa akka ta'e nimi beeka dhugumatti ni mi'aa waan sirriitillee isa hadiisaa fi quraana komachaa hin jiru qooy guyyaa sanati salaata yeroo malee salaatte moo yaa sheeka salaata yeroo malee salaatte moo guyyaa sana kam taate waa zikri fi qaraateen bullee moo akkami sheexaan isa harkate namni lubbuu ifi baase ilaa yoo malqiyaamatti kalmatti fi baasee fi deebisaa jechuudha ka dhageessa moo dhageenya laanti yaafuun qaraanee beeka gaakka ittiin qaraanee sheekarraa hin dhagee inumaa sheekatti himee sheekarraa shee innatti himee hin dhageen lubbuu namaa qabrii keessatti gidaan makanatu jaan ifirraa baafte ifi deebifta ifirraa baasan itti deebi'an jechuudha kan dhagee tana dhageenya moo guyyaa san keef booniyye si boodaafte ilmaan dhaltee hortii barateeroo maal taate akkatti yoo fedhe qishnaa gooti an sheekan ajjeesiisee sheekan gahu godhee sheeka tokko naacha du'ee faattee bakka akka seenaa bareedatti haasooti ilmoo sitti mitee barakkooti tana ish itti laalgiseeti duute bara nama akka intal if kabajaa nama akka keessanii na seetanii amma na sababa kiyyaa namni lubbuu dhabee faattee mudii haga ilmoo haga lubbuun jirtu mudii sirra qabatti ati oo laal ani iyyaallotii bakka tana nin jaaladha maaliif ho'ette iyyaallotiin jaalalti na dhufti na kotti beeyti ifin ajjeeftu ani qoy harargeen teenyituun nama ajjeesti harargee biyya jaaladha harargee biyya jaallaa gisi jaan arraddanaa galte alaa kulli haal sheeka akkanatteen sheeka ittaqillaa sheeka ittaqillaa nama nuti ajjeesi sheeka qaali lubbuun namaa sheeka lubbuun namaa qaali anaa sitti mujjira iyyaaltitti isin nama tiktook irratti dhalaa tiktook iyyaala beetan waan taateef sheeka ittaqillaa rabbii keessadaadhu lubbuun qaali dhiirri namaa kabajama jeeshee amni yeroo tokko wallaahi sheeka gattaan irraa rabbis daadhu gaafii qabri azaaba qabri hindeessa booddee rabbi nu haa tolchu jechuun akkana booddee rabbi nu haa tolchu duraa miti booddee nu haa tolchu wallaahi laazim ilma namaa laalteetti farduun tanaaf gaarii miti tanaaf gizemtas gubbaa teenya rabbi sinaa ajjeesu hojoo jira fa'a si galtee booddee tiyyan beeytu rabbiin na qaceelchee moominna na godhu danda'an si galtee sheeka tokko rabbiin gartee fuudhee akka hin taanetti addunyaa irraa galchuu danda'a booddee namaa hin beeytanii wanni irra caalaan rabbi si haa qaceelchu jechuun irra bareedduudha oromoo uummata kaafiraatu rabbi si haa qaceelchu jettaan malee rabbi addunyaa irraa si haa qochiisu ulaan ta'uu baan cufamne ulaan ta'uu baan cufan leesh rabbiin keenya rahamata akkaan godha waan ta'eef harkisaa bal'aadha waan ta'eef si galtee rahamaani si galtee rahamaani rabbiin abbaa rahamataati si galtee tanaafi rabbi si haa qaceelchu jaana kutaan nam tokko abaarsa akka nama akkasa abaarsa oowwaa fi qabbanaa waliin laaqeessi kannaa aychaalemu sun hin danda'amu afaan islaamaa keessaa wal abaaruun bohuun qabu si galtee tanaafuu akka irraa malee kabaruun beeynu shayni fannisuu danda'a iyyaalli qaceeluu danda'a dalagaa rabbi maaliif beeyna hojii rabbi abrii onnee namaa isaa gara gaggalcha anta dubbii sheekaatu sheeka nun qaanyeessin sheek booniyyaan kutti booniyyee afaanin nama an booniyyee irran bareeda laaltee nagartateero ishfiikum yaa habiibi wallaan booniyyee irran bareeda duraan maalatti hin dubbatin an nama kanaatu sisa ififuu nama jaalala barbaadun barbaadaa jira abboleessa kiyya jaalala dhugaan hin beekette natti himtu anaa si heeruma yoo booniyyeen duuti anaa si heeruma intala dheera kiyyaa fudhadheen dabaladhee si heeruma barbaadde obboleessa kiyya intala eesuma kiyyallee dabaladheen si heeruma ayyaa maal taate deero wallaahi unolaan
Tunyaan kiyyoo fakkaatu laa subhaanaka yaa rabbi malaayikaa oromootiin fakkaadha bareedina malaayikaa oromoo booniyyan ijoolleedha waan sirritti yaadu sammuun xiyyaa mabshaal yoo booniyyan kuttee ina agaba hallawu na zawwajja maal taate deeroo shfiikum maal taate maali jaalalleen kuttu jaalallee dhufa jaartiin kuttu jaarsaa dhufa jaarsi kuttu jaartiin tach hashaada maal ilmi namaa dhala dhaabe alla nukoonyaan nuti ni jirraa barsi bira jirraa nuti ni jirra maamme bayaayee ابن عمي اسمعيه اسمع تب استغفر الله ويتوب إليه استغفر الله استغفر الله استغفر الله خير إن شاء الله تج أديرو كانت تهين مالك الله فتون دلان ديرا بجاجين فيتم بجاجين ديرا قوية دي قوي دي واي مالتاد